Maal isaa? Hayi. Arsiin tun kuufte barboo. Hayi. Hayi sila liklikii jalaa agarsiifnu nusa. Boo arsii tana wallaahi hin taane hayi harkamaa goonu. Hayi gaa wallaahi billaa amala harkeen beektu barsa. Maal jechuun seerisaa? Ana sanyii roobaa buttaa daadhii wajjin hasaa jirta bara. Ana sanyii bakar waan ajjaasaa Sila jirta. maal qaa kun? Maal yaa Maal Isin arsii Hayi. Nuti ilmaan Oromoo maaliif tokko hin taane maaliif wal mormina? Argeetu bari Argeetu bari. Hayi. Maal Keessa waan beektu keessa. Hayi gaa maal gochuun jirtanii? Maal taate? Abbaan waan balleessine warri arsii kun ni quufan hayi. Arsiin jedhee hoo? Maal taate hoo? Warri harka kun waan hin beektu sanyii leenjisoo wajjin hasaa. Arsiin jedhee nuusee. Arsiin maal taate? Ijoollee keenya utuu dara qabdee akka waan gootummaa qabanii seenaa ofii nu agarsiifachuuf jechuudha. Tantu teetii miti. Harargee kan inni qabu. Harargeen keetii miti. Maaltu kan inni godhe? Maal beekta seenaa arsii maal beekta? Ati arsiidha seenaa arsii maal beekta? Seenaa gootota hedduu qabna nuti. Maal Akka Adam Diimaa, Jaannadii Gammadaa ka akka Leenjisoo Diigaa fa'aa qabna nuti. Mee seenaa leenjisoo leenjisoon duraan maal dalage natti himi? Leenjisoon bara seenaa diddaa gabrummaa uummanni Oromoo sirna gita bittaa nafxanyaa irra gaggeesse keessaa qabsoon Oromoo Arsii Sikkoo Mandoo kan bara 1881 hanga bara 1887tti gaggeeffame. Akkaan hadhaawaa fi aarsaa guddaa kan gaafate akkasumas injifannoowwan dirree waraanaa irratti kan gaggeeffame kan akka Doddoota, Albaso, Dibbe, Haroo, Hamoommataa fi Laga Qalataatti humna waraana Leenjisoo Diigaatiin hoogganamutu waraana Minilik yeroo shaniif jilbifachiise. Bara 1881 hanga bara 1885tti. Akka waan nama gootummaa qabduu. Ati hoo maali? Mee mee hararge jettee lolta? Maal hararge maal taate? Hayi laal gaaleero. Yogguu ani osoo ani walaan dubbanneewu isa dubbiin tun tuqee nu arsii hararge wal lolu jirti jenne maal Hararge maal taate? Seenaan isaanii maali? Hararge maal balleesse? Harargeen seenaa isaanii homaan balleessan harargeen badii hin qabdu. Seenaa isaanii natti himee harargeef lolta. Harargeef lola harargeen Oromoodhaaf du'e malee Oromoodhaaf wareegame malee badii takka hin qabu. Fakkeenyaaf Bakar Waaree yoo kaasne seenaa isaa daa'imummaa isaa irraa kaasee umrii daa'imummaa isaa wayita gahetti sirna gita bittaa nafxanyaa didduudhaan Oromoof wareegamaa ture. Seenaa namaan keessa namaan beekne keessa qabattee namaa laatte jette Oromoon. Bakar Waaree gaafa calii calanqoo yoo kaasne miila ofii Oromoodhaaf jedhee dhabe. Akkamitti dhabe yoo jenne miira Oromoon dhiigni calii calanqoo keessatti Oromoon baay'een dhumnaan ani maaliif jiraadha jechuudhaan lola itti cichee loluudhaan akka hin taanetti miidhamee ture laalga. Kanaafin na aarsee na dallansiisee na lolchiise inni. Ijoollee akka gootu ijoollee hin dhageettanii mi? Dhageen. Isinis arsiif loltani. Atis isinis harargee loltani. Harargeen harargeen ka beeynu Oromoof lole. Ufii mataa ofiitiif hin lolane harargee Oromoof lole. Arsiin ka lole Oromoof lole. Isin kutaa fi gandaan ka wal qooddan kuni seenaa eenyu irraa bartan? Seenaan amma nu dubbistan Leenjisoon Diigaa diina Oromootti dhufe lolee deebise. Bakar Waaree diina Oromootti dhufe lolee deebise. Gootonni durii tokkoomanii diina kuffisan. Isin qoodamtanii of kuffistani. Seenaa isin kuffisu eenyurraa dhageettani? Seenaa Oromoo kuffisu diina Oromootu barreessee lafa kaa'e. Diinni Oromoo hanga ammaatti nu jalaa nafne nu qoqqoodee akka nu kufnu nu godhe. Gootonni durii tokkoomanii diina kuffisani seenaa isaanii dubbisaa tokkummaa keessan jabeeffadha. Bakar Waaree gaafa miila dhabe Oromoo jedhee miila ofii dhabe miila ofii gate miila ofii osoo hin laalin nuyi har'a jirru nuyi har'a jiraatee buddeena nyaannu kanaaf luka isaa dhabee lubbuu isaa dhabee akka nu dubbannu nu godhe akka nu afaan keenya dubbannu nu godhe. Leenjisoo Diigaa gootonni durii harma irraa muranii harka irraa muranii gaafa jedhan sani ufii wareegamanii nuyi har'a jirru kanaaf haala mijjeessanii ufii biyyee uffatan. Gootonni durii kutaalee Oromiyaa irraa hundinuu kan lolani Oromummaa isaaniitiif nuyi har'a jirru sani. Seenaa gootota durii hin balleessina. Wal qabadhaa, wal jaaladhaa, tokkooma. Diina isinitti dhufe tokkummaan ofirraa deebisa. Ka'aa fixadhaa. Tokkooma. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa, tokkummaa, tokkummaanii humna tokkummaa, tokkummaa. Argamuu qabu. Sooshaal miidiyaa irra kan bahe an seenaa gosa biyya ofii hin dubbisin, seenaa saba ofii hin dubbisintu bahee isin dogongorsaa jira. Isan dhageeffatina, tokkummaan keessan fuulduratti. Tokkummaa. Galata.